baga gammadde jedhi jedha Waaqayyo waldaa dibataatiin har. Kutaa kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waggoota biyya lafaarratti abboomamaa ta'ee jiraatee dabarse. Osoo gara cuuphamuun dhaqiin waggoota akka nama tokkotti seeraaf bitamee waggaa 30 guutuu erga dabarsee booddee akka seera warra Ayyuudotaatti namni tokko nama ga'aa ta'ee kan ba'u waggaan 30 yeroo guutu namni tokko nama of danda'aadha jedhama. Maatirraa ba'ee jiraachuu danda'a. Waan barbaade iyyuu gochuu danda'a nama ga'aadha or nama guutuudha. Foon uffatee waan jiruuf Yesuus ulaagaa namni tokko foon uffatee keessa darbuu qabu hundumaa keessa dirqama darbeera. Cubburraan kan hafe waan namni tokko gochuun isaaf malu hundumaa abboomamaa ta'ee raawwateera. Waggaan 30 gaafa guutu garuu hojii isatti kenname isa abbaa biraa ergame sanaaf Yesuus hin bobba'e. Sababii kanaaf Yesuus yeroo dargaggeessi warra Yihuudootaa yookaas immoo dargaggeessi bara sanaa hojii mataa isaa barbaadachuuf yeroo ka'u inni kaan fuudhaaf yeroo qajeelu isheen kaan heerumaaf yeroo kaatu namoonni kallattiitti of jiraachisan barbaadu yeroo jalqaban Yesuus garuu ofiisaa jiraachisuuf kallattii barbaadu otoo hin taane siisaadhaa kana jiraachisuuf anasaadhaa kana jiraachisuuf Yesuus karaa barbaadutti ka'e. Of jiraachisuuf Yesuus dhamaatii godheen qabu. Nu jiraachisuuf garuu Yesuus dhamaatii guddaa godhe. Waggaan 30 gaafa ga'u mana abbaa fi haadha isaatii yeroo ba'u isa jalqabaa hin cuuphame. Cuuphamee Yohannis inni isa dura ture itti agarsiisee wantoota itti himuu qabu itti himee Yesuus Yohannis harkaa cuuphamuu fi hojii harkaa fudhatee boqonnaa 4tti gaafa dhuftan immoo wangeela Maatiyos Yesuus gara kadhataatti deeme. Cuuphamuusaa booddee yeroo kadhannaa yeroo Waaqayyo wajjin haasa'u fudhatee Waaqayyo wajjiniin halkan 40 guyyaa 40 akka ture lafanni guyyaa 40 halkan 40 kadhatutti immoo seexanni dhaqee maal akka ittiin jedhe waan Yesuus murteeffatee akka isana feel gochuuf akkamitti akka seexanni Yesuusitti adeeme marmaare gaaffiiwwan seexanni Yesuusin gaafate sanas immoo dargaggeessaa waan kan biraa seexanni dhiyeesseef ulfina biyya lafaa waan biyyi lafaa kun qabdu siin kenna seexanni gaafattiin jedhe Yesuus waan seexanni siin kenna jedhe kana Waaqayyo abbaan kennuufi akka danda'u yookaas immoo ofiisaa iyyuu waan sanaaf uumaa akka ta'e waan seexanni ittiin Yesuusin qabu barbaade Yesuus qabamuufi akka hin dandeenye itti agarsiise. Tokkoffaa umurii namni foon uffate tokko itti ulfina barbaadu seexanni ulfina agarsiise. Yesuus garuu no. Yeroo baay'ee beela halkan 40 eeboo halkan 40tti seexanni daabboo agarsiisuu barbaade. Yesuus hin ta'u. Kun hunduun darbe. Cuuphameera. Halkan 40 guyyaa 40 kadhateera. Seexanaa wajjin qormaata yookaas chaalenjiitti dhiyaateera. Mo'eera darbeera. Hojiitti kenname jalqabuudhaaf Yesuus tokko jedhee afaan isaa saaqatee dubbii Waaqayyoo isa qulqulluu kana dubbachuuf gaafa inni ka'u namoota wayii arge. Gaara irratti namoota wayii lafa namoonni kun jiranitti imaleessu gaafa dhaqu namoonni achi jiru isaan irratti tokko jedhee dubbii Waaqayyoo jalqabe lallaba kanaan Yesuus isa jalqaba afaan saaqatee namoota Yesuus argate sun namoota walitti qabamanii Yesuus jarri maal akka qaban beekaa maal akka qabne beeka maal akka guutatanii jiran beekaa maaltu akka isaan hir'atee jiru beeka hin naqee isa jalqabaa gaafa dhaqu lallaba kanaan afaan saaqate jedhe karaa hafuuraa hiyyeessota kan ta'an agammadan dubbiin kun yeroo laalamu faallaan namni hafuuratti hiyyeessa ta'e akkamitti gammadan boo'a malee osoo qabaatee gammada malee hiyyeessadhaa agammadanitti jedhe. Jalqaba dubbii kanaa gaafa laaltan Yesuustu gara jaraa dhaqe moo isaantu gara Yesuus dhaqeen? Yesuustu gara jaraa dhaqe jechuun maal jechuun jara warra hafuuraan deegoo ta'anii jiranii kanaa Yesuustu dhaqe. Gamoo qabaachuu danda'u, makiina qabaachuu danda'u, waan biroodhaan sooromoo ta'uu danda'u. Garuu waan sin ajaa'ibu keessaa hafuuraan hiyyeeyyiidha. Akkasaan hiyyoomoo ta'an beekee Yesuus manaan hiyyeessa kan taatan hin jenneen jireenyaan birriidhaan taayitaadhaan hin jenneen hafuuraan hiyyeessa kan taatan isin gammadaa gaafattiin jedhu isaanis hiyyummaa isaanii baran. Namni hafuuraan hiyyoome sammuun isaa hiyyoomaadha. Nama hafuuraan hiyyoome uffateetti noo ofirraa baasee gubii godha. Hafuuraan hiyyoomuun salphina guddaadha. Filannoon koomee'an uffataan
na iyom sumale biriki si koti dabe iyom wayya male afuran iyomu himbarbaduan haroko nama afuran iyome hospital li Paulos indandau nama afuran iyome sammunsa jireenyi salkani guyya boqonnan qab kanaf Jesus wan biraan sooromaniru wan biraa qabu afuran garu iyomaniru warra afuran iyoman kana afuran sooromsu dak kara afura hiyyeessa kan ta'an hagammadan mootummaa waaqayyo kan isaati jechuun anatu dhufe mootummichi anadha warra hiyyummaan afuuraatti baay'ate irraa cabseen afuuraan sooromsaa jechuudha. Hagammadde kanan jedheef tokkoffaa hiyyummaa afuuraatu cabe. Lama warra garaan gaddee kan jajjabeessutu argama. Warra garaan isaanii gaddee hagammadan isaan maal argatudha? Nama garaan sagadde kan beeku waaqayyoof waaqayyo qofaan. Nama garaan sagadde namni hin beeku. Namni kan inni beeku maal beeka beektu? Nama shaashii gurraacha uffateen ebeluun gaddaayii jedhe. Itoophiyaa keessatti namni gadda namaa kan beeku yoo ati shaashii gaddaaf wayyaa gaddaa uffatteedha. Yesuus akkas miti. Wayyaa gaddaa namarratti ilaalee warra gaddan beeka miti Yesuus. Laphee gaddu beeku. Suufii uffattee namni maal naan jedhette suufii uffattee gaafati daandii irra fiiddu gadda garaa kee namni hubatee beeka garaa gadda eewun namaa beeka Yesuus malee namni baay'een gadda qaba gadda saatu fuularraa mul'anne malee isa kana kan beekutu Yesuus duwwaa ta'e nama gaddee na gammadu kan jedhu Yesuus malee jiraare namni mana kee dhufe sayyuu maarsin jedha beektaa jajjabaadhu gaa gammadi gaasiin hin jedhu namni Yesuus garuu garaan isaanii kan gadde hagammadan gadda garaa beeka Yesuus. Waaqayyo mee uffata gaddaan uffanne malee gadda garaa nama qabu jenaan jetteetta lallaba kana booddee irraa fuuriin agati Yesuus. Yoo xiqqaate namoota 13 kan taarratti waaqayyo waan agarsiisaa jira. Wayyaa gaddaan uffattu har'uman gadda sirraa kaasaidha. Namni wayyaa gaddaa uffatutti si eegas jajjabeessuudhaaf namni si jajjabeessu yoo ati wayyaa gaddaa uffatteedhaaf Yesuus garuu utuu ati wayyaa gaddaan uffatiin utuu ati shaashii gaddaan hidhatiin gadda garaa kee ilaalee sirraa fuudha sirraanfachiisa. Yesuus gadda garaa koo argeera jedhamee iyyaati. Galateeffadhaa argeera Yesuus. Warra garaan isaanii gadde kan jajjabeessutu argameef kanaaf baga gammadde kun qabxii lammaffaa. Qabxiin sadaffaarra jiru warra garraamotatu biyya argate. Haal jala lakkoofsitti aanu warri garraamiin isaan maal argate? Biyya saabdachiifame. Waaw garraamotaaf biyyatu argame. Garraamota haxummaa kan of keessaan qabne hagammadan jireenya Yesuus amala Yesuus hafuura Yesuus jireenya nama fayyee warri qaban hagammadan isaan jedhe biyya abdachiifame wayii qabu biyyicha argatu. Kanaaf hambaa gammada isin jedhe garraamummaan biyya haaraa nama argachiisa. Yerusaalem haaraa nama argachiisa. Haxummaa warra of keessaa baasan jireenya Yesuus yaada garaa Yesuus warra qabaniif biyya tokko jira. Arfafa beelaaf dheebuu qajeelotaatu deebii argata. Warri waan qajeelaa akka midhaanii beelaanii akka bishaan dheebotan hagammadan. Waaw beelaaf dheebuu qajeelotaatu deebii argata. Eewun Yesuusi waan qajeelaa beela'uun gammachuu waaqayyooti. Waan qajeelaa dheebochuun gammachuu waaqayyooti. Namni waan qajeelaa beela'u jira. Namni waan qajeelaa dheebotu jira. Barammaa namni waan qajeelaa namaaf dheebotu namaaf beela'u jira. Waan qajeelaa waan waaqayyo jaallatu obboleessa isaaf kana eewu. Waan qajeelaa waan waaqayyo jaallatu obboleetti isaaf kan dheebotu eewu. Waan qajeelaachuun maal ni beektaa? Nama ati haa ta'uuf jetteen jaallanne wayiif nama ittiin ooddu wayii waaqayyo makiinaa yoo kenneef hin galateeffattaafi. Nama zuukeeruun nama ittiin jaallanne wayiitiif waaqayyo makiinaa kenna. Falli keeriin jaallachuu bichaadha. Ati of daddarbachaa bukkee dabarteef waaqayyo si of daddarbachaa bukkee darbaa hin gowwoomteeti kana. Hara kee ollaa qaasi waan si eebbisaa. Waan qajeelaa namaa yoo dheebotte waan qajeelaa sadii afurtu mana kee gala. Namni waan qajeelaa gochuu irra qajeelamoo barammaa waan namaa gochuudha. Akkanam tokko
tokko miti kabiyyatti yaada dhugaa kabiyyatti dhugaa namni waan qajeelaan dheebotaa hin beelaahin hiriyaamti keessi amma waan qajeelaa was fakkaatasin waaqayyo akka jedhe har'a sanbata ganama waan qajeelaa nama dheebotu jira waan qajeelaa nama beela'u jira ofiisaaf namaaf waldaa kiristaanaa biyyaaf nama waan qajeelaa beela'ee dheebotu jira nama akkasiitiin baagammadde jedhinaan jedha Yesuus beelay dheebodhu waan qajeelaa jedhin bara namni jedhin nama jeesu dheebotu bara namni jedhin xinnummaa namaa beela'u bara namni jedhin utuu namni du'ee barbaadu ati garuu ani jake salali guddachuu namaa dheebodhu jedhin fagaachuu namaa dheebodhu jedhin namaaf waan gaarii beela'e jedhin waaqayyo sumaan si badhaasaa jedhin namni ergaa kooti jedhu ameen warri waan qajeelaa maal godhan beelaan akka bishaanii maal godhachuuf jiru geessifachuuf harka lama akka jira torban lama torban sadiin gahin waan sirratti dubbadhi daraba wantan dubbadhi kun torban lama torban sadiin gahin dheebochaa jirtaa beela'aa jirtaa har'a waaqayyo akka jedhe waan beela'aa jirtu waan dheebochaa jirtu harka keerran geessisaayidha mana keen geessisaayidha yeroo tokko iyyaati ameen innittaan warra namaaf oo'antu oo argate kanaaf baagammad jiru warra namaaf oo'an akka hunda miti malee warri namaaf oo'an baay'ee ofii nyaachuu kan hin barbaanne namutuu nyaate kan barbaadan ofii uffachuu kan hin barbaanne namutuu uffate kan barbaadan jiru namaaf kan oo'an haadha hiyyeessaa gaafa argan wayyootu nyaachisee kan jedhan wayyoo tun uwwisee warran akan qaban namaaf kan oo'an ofii jiraachuurra nama jiraachisuu kan barbaadan jirta namni akkasii qopheessi garaa kee waaqayyo waa fideera nama si bukkeerutti galagaliiti baga gammadde siin jedhe waaqayyoodhin maaliif yoo jette immoo jedhin warra namaaf oo'aniif isa oo'utu argame waan gaarii namaaf yaaddaa jedhin isa waan gaarii siif yaadutu argame maqaan isaa immoo Yesuus jedhin maaloo namni namaa ootan kana booddee waaqayyo mana kee fanoo'aayedha gaa'ela kee fanoo'aayedha isa taanu warra qullaa'ootu waaqayyoon arga gammaddeen gosa warra qullaa'ootu waaqayyoon arga warri garaan isaanii qullaa'oo maal ta'ani garaan isaanii qullaa'oodha malee kopheen isaanii qullaa'oo wayyaan isaanii qullaa'oo shurrubbaan isaanii qullaa'oo garaan isaanii jechuun maal jechuudha iddoo buufata seexanaa kan hin taane garaan isaanii qullaa'oo yaada garaa isaanii keessa yaada garaa nama ajjeesuu kan hin qabne yaadi garaa isaanii qullaa'oo warri ta'an warra yaadni garaa isaanii qullaa'oo waaqayyoon argu sin eebbisaa hoon biyya lafaarraa waan baay'ee arguu barbaaddan beeka lakki irraa kaasii waaqayyoon argi ija kee waaqayyoon siif agarsiiseera namni tokko iyyee waaqayyoon argaa jiru dhukkuban argitu du'an argitu balaa tasaan argitu jawweesi nyaatuun argitu Ameerikaa Awurooppaa miti waaqayyoon ija kee agarsiiseera warri yaadni garaa isaanii qullaa'oo waaqayyoon argu akka jedhu wangeel warri garaan isaanii qullaa'oo haa gammadani isaan waaqayyoon argu harka lama solla qasii eebbiseen xumura amma mee biyya kana keessatti namni waaqayyoon arguudhaaf kadhatu hin jiru namni waaqayyoon arguudhaaf dubbii waaqayyo dubbisu hin jiru ija keetu banama waaqayyoon argita ija keetu banama waaqayyoon argita waaqayyo ija namoota baay'ee nan baneera haqullaa'u yaadni kee haqullaa'u garaan kee haqullaa'u hafuurri kee dhufee sitti mul'ata Yesuus chaappaa nagaa baate afuura nagaa baate dibata nagaa baate abjuu nagaa baate Yesuus lafa algaa kee dhufee sitti mul'ata waaqayyoon argitaa of qulleessedhaani maaloo naa dabaliif hin jaallattu ta'e dabali maaloo isa dhumaa dabaliif sagalee guddaadha
ammayyuu kalaman sawlaafu wasidabala ilame boles baranam waaqayyoon argeen du'arra makiinaan argee du'a jedhu baranamni waaqayyoon argeen darbarra faashilii argeen darba jedhu baranamni waaqayyo wajjin haasa'een darbarra Facebook wajjin haasa'een darba jedhu siin immoo waasilee eebbisa iji kee waaqayyoon argu iji kee waaqayyoon argu afuurri kee waaqayyoon argu lapheen kee waaqayyoon argu gaa'elli kee waaqayyoon argu tajaajilli kee waaqayyoon argu maatiin kee waaqayyoon argan halkan kee waaqayyoon argu guyyaan kee waaqayyoon argu jireenyi kee waaqayyoon argu harka lama sarraasa ol kasarraasa raasa waan namni arguun barbaadu jedha ayyaat waan arginaan jedhu arguun barbaadu jedha ayyaat waan ilaali jedhu ilaaluun barbaadu jedha ayyaat harraka sejada waan ife jedha waan gale jedha kanam barbaadu jedha waaqayyoon arguun barbaada jedha harka raasa ol mana keetta argamu Yesus keessummaa kabajaasii bata'u Yesus gola keetta argamu Yesus laphee waaqayyoon argu tajaajiluuf gaafa kaatu kan sitti mul'atu manyitaa kee gaafa fudhattu saaloonii kee gaafa fudhattu taaksiitti gaafa ol baatu serviisii irraa gaafa buutu iddoo maashinii kee gaafa fudhattu jawwee jarri bitatte miti xonqolaa jarri bitatte miti Yesus tu abiddaan dhufee sitti balaqeessa yeroo ati halkan riba keessaa kaatu saa torbatti saa saddeetitti saa sagalitti waan biyya Itoophiyaa rakkise miti dargaggoota Itoophiyaa waan rakkise miti Yesus tu sirratti mul'ata mucaa koo jedhee maqaa si waama dhala koo jedhee maqaa si waama jawween si nyaatu jedhee si taasaa humna akkasii fuudhii galin harka yeroo biyyi TikTok irraa waalaalee kolfu samitati waaqayyoon agartee kofal yeroo biyyi Facebook irraa waalaalee kolfu waaqayyoon dhufee sitti mul'atee si kofalchiisa